Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh። Shamaa harka fuunee፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አላችሁ? አለን አለን አለን፣ አልሐምዱሊላህ፣ ክቡር ለአላህ። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ወዴት ወዴት ነገሩ? ዩቱበሮች፣ ትልቅ ዩቱበሮች፣ ተው ተው ባካችሁ፣ ተው ባካችሁ፣ ተው ተው። ምንድን ነው የእኛን የምታስተማሩ? ምንድን ነው አሁን ትምህርት አለ ይሄ ወይስ እንዴት ወዴት ወዴት ነገሩ? ማየ ምን ሆንሽ? የኔ ውድ ምን ሆንሽ? የኔ ጣፋጭ፣ የኔ ሁንቁ፣ የኔ ምን ይላለሁ እንግዲህ፣ የኔ ቆንጆ ምን ሆንሽ ደግሞ አንቺ? አንቺም ጀመርሽ በተራ። ኧረ ተው ባካችሁ፣ ኧረ ተው ባካችሁ፣ ተው። እንዳያችሁ ነው። እሷም ያለችው ቡታጅራ ነው፣ ፊንፊኔ አዲስ አበባ አይደለም። ሄደ ሀይሜ ብሩኬ ጋር ስለ አላስጣረቅም ብላ ስለ ህንቢ ብላ እሷ ደግሞ ትታ ሄደች ወደ ቡታጅራ። አሰንም ቡታጅራ ነው የሄደ። እዛ ሄዳ ደግሞ ይሄ ልጅ ማዬ ጋ ያወቁት 8 ወሬ ነው ያለች፣ የማሄ እንዳለችው ማለችው እሷ ራሱ ነው ያወራችው። 8 ወሬ ነው በጓደኝነት ነው የኛ አለች። ግን አለች እኔና አሰን ፍቅረኛ አይደለም፣ ፍቅረኞች አይደለም፣ ጓደኛ ነው እንጂ አለች። ወዴት ወዴት ነገሩ? ምን ትላላችሁ እናንተስ? ሀይሜም ትናንትና ወደ እኔና ብሩኬ ፍቅረኞች አይደለም አለች። ተመካክሮ ነው ወይስ ምንድን ነው ነገሩ? እስኪ እናንተ ፍረዱ። ሀይሜ ጋር ተመካክረው ነው በቃ እነሱ ብሩኬም እና ሀይሜም አልተሰማሙም። ስለዚህ እኔም ወንድ ቀይራለሁ ብላ ነው ማየ ዛሬ አዲስ ወንድ ያመጣችሁ። ዛሬ አይደለም ግን ልጁ ትናንትና ወደ ቀይ አበባ ሰጧል፣ ወሰደች። ምንድን ነው ነገሩ? ወዴት ወዴት ደግሞ? ቀይ አበባ ዝም ብሎ አይወስድም። ቀይ አበባ የምትሰጡም ፍቅረኛ ነው ወይስ ባሉ ነው እንጂ ዝም ብሎ መሬት ተነሶ አንድ ሰው ወንድ ለሴት ቀይ አበባ ማለት ትርጉም አለ። ማየት ደግሞ ሁሉ ቦታ ቀይ አበባ ነው የምትቀብል። ይሄ አይሆንም የኔ ቆንጆ፣ እንደዚህ አይነት አቁሚ። አንቺም አላማሽ ብሩኬና ሀይሜ አንድ ላይ አልሆኑም። ስለዚህ እኔም አሰንጋ አልሆንም፣ ሌላ ወንድ ነው የሚፈልግ እኔም ብሌሽ ነው ይሄን ልጅ ያመጣሹ ወይስ ምንድን ነው ትርጉም? እኔ እንጃ ወላሂ፣ ትርጉሙ የገባችሁ ነው እናንተ ወይስ እኔ እንጃ። እንዳደረ እንዳደረ አዲስ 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 ነገር ነው የሚሰማን የኛ ማለት ነው። እውነቴ ነው የሚላችሁ። እሱ አሁን ፍቅረኛ አይደለም። ፍቅር ለምንድን ነው ታዲያ አብራችሁ የሰራችሁት? ፍቅረኛም ወደፊት ነው አላማችሁ፣ ወደፊት እንሆናለን ብላችሁ ነው ዝም ብሎ ነው ወይስ ምንድን ነው? እንደዚህ አደባባይ ወጣችሁ እኔ ፍቅረኛ አይደለም፣ እሱ ፍቅረኛ አይደለም፣ እኔ የእሱ ፍቅረኛ አይደለም። ምንድን ነው ይሄ ሁሉ? አረ ተው ባካችሁ፣ ተው ባካችሁ። ከሆነ አብራችሁ ቀጥሉ፣ ካልሆነ ውልቅ ብላችሁ ሂዱ። እውነቴ ነው ብላችሁ ዝም ብላችሁ ወጣችሁ። እኔ እነሱ ፍቅረኛም አይደለም፣ እሱን እኔ እነሱ ፍቅረኛ አይደለም። ምን ይደረጋል ታዲያ? ሰው ምን አሁን እንዳያችሁ ነው። እንደ ድሮ ደግሞ ልጁ እንደ ድሮ ድሮ ስልክ የለም ምንም የለም፣ ደብዳቤ ነው የምጽፉ አይደለም፣ በውስጣ ውስጥ አደረጋችሁ የምትልኩት። እንደዚህ አድርጎ ሀመጦ ሰጣል። ከማየ ተቀብላ ነው ሄደችው ሀበባ ምናምን። ዛሬ ደግሞ አቢቤ ይሄ እሱ እኔ ጓደኛ ነው እንጂ እንደዚህ አልጠብቅም፣ እንደዚህ ይሆናል ብለን አላስብም እኔ ብላለች። እሱ የሚፈልገው ማሄ ነው። እንደ አያችሁ ደግሞ አሰን እነሱ ሁለቱን ቆሞ ነው የሚያወሩት። አሰን ደግሞ ሌላ ማሄን መከታተል ሰው አለ መሰለኝ። አሰንን ጠርቷል። አሰን ሲያዩ ደነግጧል ሁለቱም። ማን ጠራ ማን ጠራ አሉ ሁለቱም ማለት ነው። ስለዚህ ሰው አሁን እንዳያችሁ ነው። አፈንጫ ውስጥ መጥቷል፣ በበስኩ ማለት ነው። አፈንጫው ደምቷል። ስለዚህ ማሄ እኔ የምልሽ እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ተው ባካችሁ፣ ተው ባካችሁ፣ ተው ባካችሁ፣ እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ተው ተው። ምን የሆናችሁ ነው? ወዴት ወዴት እየሄዳችሁ ነው? እኔ እንጃ ወላሂ ግራ ገባችን። አሁንማ ሰው ትልቅ ቶብሮች ምንድን ነው? ምን የሆናችሁ ነው? እኔ እንጃ ወላሂ ምን የሆናችሁ ነው? አሳን ተናድዷል እንዳያችሁ ነው። ማየነዲ ስላት እምቢ ትላለች። አሁን ይሄ ሁለት ልጆች አሁን ከባድ ሁኔታ ሲመቱ ወይ በበስክ ወይ እንዳያችሁ ነው። አፈንጫ ውስጥ በበስክ አለ ወይስ አይን ውስጥ በበስክ ከሆነስ ወይ ጥርስ ለምንድን ነው አታስቡም? ለምንድን ነው ሁልጊዜ እንጃ ወላሂ ቁጭ ብላችሁ አንቺና አሰብ ጨርሳችሁ ይሆናል ከሆነ ይሆናል፣ አልሆንም ከሆነ ደግሞ እሱ መንገዱን አንቺም መንገድሽ ትሄዳለሽ ማለት ነው። አሁን እሷ ጋር አሁን ስንት ነው? አንድ አመት ሆናችሁ አይደለም? እናንተም ሁለታችሁ አሁን እሱ ወይ አንቺን አልፈልግም አላለሽም። ዝም ብለሽ ፍቅረኛ አይደለም ምናምን አይደለም ዝም ብለ ነኝ እንደዚህ ነኝ የምትሉ ለምንድን ነው ወደ መፍትሄ አትሄዱ? ለምንድን ነው ደግሞ ወንድ እንደመጣ ቁጥር እናንተ ጋር በቦስኪ አሁንስ አበዛችሁ አበዛችሁ። ማዬ ተይ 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 የኔ ጣፋጭ ተይ የኔ ቆንጆ፣ ኧረ እባካችሁ ተው ተው ተው። Akkuma argitan egaa Asanii fi Maaheen illee akkuma Burukee jalqaban natti fakkaata. Maaheen ጓደኛ Hayimeeti. Kanaafuu barumsa barataa jirti fakkaata jalaati. Har'a maal jette gadi baate isheen illee eengadda Hayimeen akkuma argitanii aniif Burukeen ፍቅረኛ miti ፍቅረኝማ miti qarmattidha jettee turte miidiyaa irratti. Maaheen illee akkuma argitan kana har'a maal jette mucaan kuni maayeetiin barbaadaa jechuudha. Iddoo wal baranii maayee wajjin ji'a 8 jette isheen. Ji'a 8 jette. Akka gooddenyaatti haa jette garuu isheen akka gooddenyaatti jette. Mucaan immoo asan wajjiniin ፍቅረኛ hin qabnu jettee itti himte natti fakkaata. Jaalala keessa galetee an hin beeku. Hintala barbaacha amma buttaa jiraatti deemee jira jechuudha. Deemee immoo bilbilee waamee hababaa diimaa kenneef. Hababaa diimaan abbuma argeen namarraa fudhata miti. Abbaa manaa ofiitu namaa kenna. Tokkoffaa firiindiitu namaa kenna jechuudha. Abbuma fe'eefu diimaan hababaa turgumii qaba jedhee yaada. Akkuma argetti namni namatti hiixate nan namarraan fudhatan. Tokkoffaa dubartii goddanyaa dubartii yoo jiraatte hababaa diimaa nama laatte irraa fudhatu malee dubartii taatee otoo nama tokkoon haasaa jirtu nama tokkorraa hababaa diimaa fudhachuun akka kootti garuu akka kootti nooriidha. Kanaafuu maayeen immoo maal gootee hin gadda mucaan kun akkuma dhufeen dabdaabbeellee akka warra durii durii amma boosxaa keessa kaa'anii deefee ergan malee amma bilbilaanuu mizeejiitiin walii barreessu maal abbaa isaati. Barreessama kana hundaa barreessee fidee boosxaa keessa kaa'eetti kennee ababaa wajjin fuutee galtee naabbabdee በጣም nama gaddisiisa. Baay'ee tokko ani akka kanatti hin yaadne. Ani Hasan garuu ፍቅረኛ miti. Inni akkasii ani na dhibee dhugaa rabbii wallaahi yoo ጓደኛ miti ta'e maal gisee keessan gubdure silumayyuu maaltu laxxaf laxxaf siin godhere eshi wayin boodaaf jireenya keenya boodaaf abbaa ijoollee keessanii jettee yoo abbaa ijoollee kooti abbaa fuulduratti abbaa ijoollee kooti jettee yoo irraa abdii hin qabaanne maal naa eeddame yeroo kee gubdure eshi maal eedda deebitanii immoo nuti ፍቅረኛ miti nuti maaloo miti maaltu sin jechisiisu si naqate gaaffii walii dhiyeessitanii asan wajjin walirraa fixattaniittu asan akkas hin jaallanne beektaa maahe yoo sin jaallanne maaliif hulgizee wal biraan dhibamtan reesh ati sin jaallanne inni sin jaallanne taana inni deeme buttaa jiraannaan maa fiiddee faana irra deemtere duuba isaa takaltaalte dhugaa rabbii waan sinirraa nama sinirraa jibbisiisu as baatanii hin haasayina dhugaa rabbii gizee tokko warri tuuburiin keessa gurguddaa kun maal sinirraa maal barsiistu moo namni maal sinirraa barata gizee tokko dhugaa rabbii maal sinirraa barataa barumsa moo maa inni waliinsaa kun amma yeroo hunda dhiira walitti fiddanii dhiirri lamaan wal cabsuun ilkaan wal cabsuun wal funuunsuun. Isin biratti akka faashiniitti ilaalama moo maa inni? Wallaahi baay'ee tokko nama jibbisiistu, dhugaa rabbii. Inni amma funyaan dha'ee dhiiskee kun otoo ija dha'ee ija keessaa baasee hoo? Maayee situtti gaafatama moo asantutti gaafatama? Inni amma funyaan dha'ee kuni, funyaan dha'ee dhiiskee kun otoo ija dha'ee dhiiskee eenyutti gaafatama? Simoo asantutti gaafatama? Baay'ee tokko dogongortanii, lakkisaa, dhiisaa. Waan akkasii sinirraan bareedu wallaahi. Yoo isiniin taane, yoo dhiisuu barbaaddanii, ani yeroo koon gubu jettanii ifa baastanii irraa deemtanii carraa keessan barbaaddachuu tokkoffaa. Wajjiniin turtanii gara waggaa tokko keessanii nuti fiqiranyaa miti, nuti maalii miti, nuti maalii miti. Faashinii fiddanii walirratti ilaaltanii ati gooddanyaa Haameeti. Haimee irraa barumsa fudhattee dhufte natti fakkaata. Wal gaafatanii yoo Haimeen burukee dhiistetillee asaniin dhiisuuf alaamaan kee natti fakkaata akka haasaa keetti. Kanaafuu amma akkuma argitan barana burukeen mucaa boskiitiin ilkaan irraa arraaggafee ilkaan chacho'e jedhanii mana kissiitti illee kasasameeti Haimeetu dhaabachiisee jechuudha. Kun immoo maaliifi namarraan eegamu? Abbaatu of kabaja, dhugaa rabbii of kabaja barbaachisa. Kabaja yoo namni of kabaje abbaan namni illee nama kabaja wanta ta'eefi kabaja walii horaa gizee hunda. Faashin dhiirri amma aarii miila aarii keessa inni funyaan har'a dha'ee kun wayiin funyaanuu cabsuu danda'a. Funyaanuu cabuu yoona cabuu ta'u hin cabayyuu, funyaan dhiiga akka argitan kana harka yarra yaa shamichi irratti argitanitti. Dhiiga shamichi irraa fi harka isaa irraatti mee ilaala, dhugaa rabbii. Funyaanuu cabuu danda'a. Qallaali miti, lafeedha funyaanis. Kana biraan immoo inni amma funyaan dha'e kun yoo ija dha'ee keessaa baasee hoo eenyutti gaafatamaan? Mucaan kun mana hidhaa gale moo mana hidhaan galle? Baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi. Maahee sirriin hojjenne, maahee dhaabii waan akkasii, dhugaa yoo dhageessa ta'e. Wallaahi waan nama jibbisiisu bicha. Maal taatan ijoolleen? Maal rakkatan ijoolleen bitaa jira? Maaltu itti nam'ee? Jinniitu itti qabee moo maa inni? Nama eessa gaha jedhanii wal qabatanii deemanii deemanii dhibanii dhufanii as gahanii eddee fiixarra gahanii gad deebi'u. Boo wallaahi deebanii nama gubu maqaa rabbicha. Maal ibboon jedhe an amma namni koo aarii keessa asanii jaallata. Fireendii isaatiin jaallata wanta ta'eef miira aarii keessa gahee akkuma argitan kana funyaan dha'eera. Funyaan kun cabuu danda'a yoonayyuu. Funyaan kana bichaa miti, inni amma harki funyaan dha'ee kun yoo ija keessaa baasee hon jedhama. Dhugaa rabbii baay'ee tokko fokkisaadha wallaahi, garatti deemamu beeku. Waan jechi isa tokko barumsa han jedhanii fidan namni irraa baratu tokko maal irraa barata amma namni kanarraa? Maal barumsa qabaa kun? Barumsa hin qabu kun. Kanaaf immoo maayee atillee karaa bantee jirta jechuudha. Akkuma Haayimeen karaa bantee ani burkee fiqranyaa miti jettee karaa bantee walii galuu dadhabanii har'a macarrashaa irra ga'anii kana maayeen illee alaamaa sanarra jirti natti fakkaata. Maayee dhaabadhu, dhaabadhu, ijoollee waliin ficcisiisiin, ijoollee dhiiga waliin buusisiin, dhiisi. Dhiisaa, dhugaa rabbii dhiiga miti, namni zonnii walitti baduun, namni haala walitti baduun hin barbaachisu saayitii kana, dhugaa rabbii wal dhiiskanii dhiiga wal buusisuu mitiiti. Kun immoo sintu fide, nutu fida malee dhiirarra bichaayyuu miti, nutu ibidda qabata jechuudha. Dubartiin ibidda ijoolleen qabsiistee fi han dubartiin qabsiisteen dhaamuu jedhan. Kanaafuu maayee dogongorri keessidha. Irraa deebi, dogongorte sirriitti. Asan biraa fixattee kaateet yoo asan yeroo keessatti gubuuftee deemuu dandeessa dura isarraa fixattee. Iddee fiqiranyaan taane, iddee jaalalleen taane, waggaa amma kana maal hojii wajjin hin turte? Har'a immoo mangadaa bantee waan hin taane tokkoffaa hababaa irraa fudhattee galte. Har'a immoo waamtee qaxartee fiddees immoo mucaan kun amma otoo akka funyaan dhaame kana iddee biraa ija keessa dhaameera ta'e asanumatu mana hidhaa gala, atillee gaabbitee iddee fuutuu dhabdaa jechuudha. Atirri rakkoo cimaa keessa galtaa jechuudha. Dhugaa. Dhiisaa, dhaabadhaa, dhaabadhaaf ilaalaa, dhugaa rabbii waan hojjennu tokkoof akkatti deemnu tokko dhaabannee of haa ilaallu. Kan an ta'uuf hin taane namni wallaalee hin jiru. Garuu immoo sa'aatii kanatti wallaahi laazim namni wal loluu miti, han ol jedhee wal ilaaluyyuu miti. Han sirmaa baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi laazim. Hanma dhufe keessumsiisuu, hanma dhufee ni keessumsiisuu akkaataan qabu. Kabaja qofton jedha, koftorra yoo jettani wallaahi laazim sinnutu of kabaja. Hanuma dhufeetti yoo namatti hiixate, hanuma fe'e yoo irraa fuudhuyi, hanuma argeeyi bakka hin qabu waan hundinuu nama jibbisiistuu, dhugaa rabbii waanuma isinirraa baratan hin qaban, waanuma barumsa jedhamus hin qabu kun dhugaa. Dhiinni kun amma dhangala'e kun amma qallaaliidha wayin cabuudhaaf danda'a, loona lafeen cabeerayyuu boskiidha, asan nama ispoortii hojjetu sumaayyuu. Baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi. Waan adeem gargamitti akka adeemnu hin beeknu. Ani kanatti illee hin eenne, ani kanatti illee hin yaanne. Ji'a 8 keessatti akkami akkas ta'a? Namni ji'a 8 miti, har'a nama argeeyyuu sirraa qabame jechuu danda'a. Inni mirga isaati. Garuu immoo dabarsitanii wallaachuu dhiistanii bareedaa tokko dhugaa.